Ashamaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya. Har'a marii hayyootaa qabannee dhiyaanneerra. Marii hayyootaa har'aa irratti kan hirmaatan Piroofeesar Asfaw Bayyana akkasumas Piroofeesar Abbaas Hajiiti. Egaa marii hayyootaa kanarratti dhimmoota hedduu kaasuudhaaf adeemna. Keessattuu yeroo ammaa kana Oromummaa Yuudam akkasumas immoo gara Wallootii godina addaa Walloo haa haqamu weerara immoo gara Wallaggaaf walumaa galatti Oromiyaa irratti deemsifamaa jiru irratti ni mari'anna. Mariin kun egaa akka hayyootatti Oromummaan maali? Oromummaan maaliif jibbama? Akkasumas immoo godina addaa Oromiyaa yookiin Oromoo kan Walloo haquu jechuun maalinni iccitiinsaa kan jedhuu fi weerara Wallaggaa dugda duuba iccitiin jirus maalinni kan jedhu akka hayyootatti kan mari'annudha. Hanga dhumaatti akkan wajjin turtan kan isin gaafatu ani Dajanee Guutamaati. Egaa sududumaan gara marii keenyatti seennaa Piroofeesar Abbaas Hajii fi akkasumas Piroofeesar Asfaw Bayyana waamicha kiyya yeroo gabaabaa keessatti kabajanii waan dhiyaataniif maqaa daawwattoota keenyatiif akkasumas maqaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitiin hedduu galatoomaan jedha. Hayyeegaa mee yeroo booda kana keessattuu hiriira mormii haa ta'u hiriira deeggarsaa haa ta'u waan waliin hin beekamnee fi keessattuu leellistoonni sirna durii warri ristii keenya deebifna jedhan hiriira gurguddaa adda addaa adeemsisaati jiru. Sanarratti hiriira mirga isaaniiti hiriira mataa isaanii deemsifachuudha. Garuu hiriirri sun fagoottas ce'ee Oromiyaatti Oromummaa Yuudam kan jedhu tokkotu dhagahamaa ture. Mee Oromummaa Yuudamiin suni dugda duuba maaltu jira otoo hin jedhin dura Oromummaan mataa dhumsaatiyyuu maalinni kuni warra akkas jedhuuf galeeraa kan jedhuu fi mee Oromummaan maalinni Piroofeesar Bayyana Asfaw Bayyana irraa ka'e. Kuni waan Oromummaan kuni waan ibsuuf xiqqoo abstract haa ta'uyyuu malee namoonni sooshaal saayinsii ana caalaa ibsuu danda'u. Dr. Abbaas illee hedduun gammada by the way Dr. Abbaas wajjiniin dhiyaachuu koof yeroo hedduu nan isa beekaa waan kitaaba isaallee waan hojjete baay'een dinqisiifadha. OMNs galatoomaa warri OMNs kana yaada ammaa kana yaada bilbilaa kana fuutanii akka yaada keenya irratti ibsinu nu afeeruu keessaniif. Kana yaadni Oromummaan kuni akka ilaalcha kootti aadaa Oromoo deebifachuu isa kanaan dura hacuucamaa ture sana isa jibbamaa ture sana isa gara moggaatti ittisamee akka jibbamu akka du'u godhamaa ture sana aadaa sana deebifachuu ofitti amanuu akka sabaatti confidence popular confidence ofirratti uumuu ofitti amante malee immoo mirga keef loluu hin dandeessu ofitti amante malee of kabajuu tokko yoo sabni tokko dhufee biyya kee bitu yoo saba kee cunqursu yoo si abboomu akka ati of hin kabajne si godha si tuffateeti akka of tuffattu si godha. Suni biyyoota kolonii ta'an keessatti baay'ee diriiree waan turedha. Kanaafi of kabajuun yaada Oromummaa keessatti tuulamee dhufe ofitti amanuu aadaa keenya deebifachuu isa bade diriirsuu akka sabaatti of ilaaluu kunis waan baay'ee barbaachisaadha. Tokkummaa keenyaaf akka saba tokkotti wal ilaaluu sanatu yeroo abboomamtu yeroo bitamtu sanatu sabummaa keetu kaadama. Kanaaf amma tokkummaa Oromoo keessatti baay'ee yeroo rakkannu sabummaan sun akka saba tokkotti of ilaaluun sun isaa dadhabaa ta'edha. Naashinaalizimiin Oromoo dadhabaa turedha. Kanaafi kana hunda utubuu jechuun sanaga Oromummaan sun maaliif jibbame? Of course warri ammallee of jalatti si qabu barbaadan warri si bituu barbaadan isaan ammallee akkati ofitti hin amanne akkati of hin kabajne akkati akka sabaatti of hin ilaalle akkati tokko hin taane si gochuu barbaadu.
Garuu yaadni Oromummaa kun of keessaa militarizimii hin qabu. Nama ajjeesuuf deema miti. Kan namaa jibbutti deema miti. Namarraa saamuu fudhachuuf deema miti. Kanuma keenya of haa jaallannu, of haa kabajnu. Kan nama irra kaan immoo hin jibbina jechaa miti. Wal qixxeedha. Namaa gadi miti nuti. Namaa olis miti. Nutis akkuma namaa iddee qabnaa. Nama kabajnaa. Nama nu kabajnaa. Kanadha yaadni isaa militaristic achievementiin qabu. Oromummaa yuudan waan jedhamuu fi hin jiru eenyummaa keeti eenyummaa dhumti kee jireenyummaa dhumti kee yuudam jechaa isaaniiti. Kuni dogoggora guddaadha. Kuni warra naazizmiittidha kompeer ta'anaaf maaliif namni akkamitti namni tokko gadi ba'ee Oromummaan yuudam jechaan Oromoon yuudam jechaadha bara. Akkamitti namni tokko gadi ba'ee saba tokkoon yuudam jedha. Akkamitti sabni kun hundi hin jiraatiin jedhee hawwa kan. Sloogaaniin akkasii baay'ee kan nama walitti naqudha. Waraanatu banama jechaadha namarratti. Yaadaan jarri kun already waraana sirratti bananiiru jechaadha. Haala akkasiitu deemaa jira. Haala akkasii kan immoo biyya sana keessatti sila mootummaan namoota sammuu qaban namoota yaadaan bishataa ta'an gadi baaseeti waan akkasii kana aamsuu hin dandeenye. In fact ibiddanatti firfirsaa boodatti deebinaa gara Wallaggaatti militarii ama bakka haaraatti komaandi poostii bananii haadhuma isaa ibiddanatti firfirsaa jiru yaada kanatti. Itti dhufna Profeesar Asfaawutti dhufna. Mee naannoodhuma Oromummaa kanarratti egaa akka hayyootaatti kanaafan qabxii kana akka kaasnee mari'annu kanan barbaade. Warra kana jedhu galeef moo hin galle yoo galeefis immoo maaliif iccitii isaan kana duula kan Oromummaa irratti bananii kan jedhudha. Egaa warrumti amma biyya bulchu wajjiniin aliyaansii ta'anillee wajjiniin biyya bulchina jedhanii Oppiidiyoon Oromiyaatii fi akkasumas Ba'aadin kan naannoo Amaaraa warri Ba'aadin yookiin PP'n Amaaraa jedhaman kunillee mataa isaaniitiin Oromummaa ofirraa qollaa kan jedhutu jira. Mee dura mee haa kaanu Profeesar Abbaas Hajii Oromummaan Oromoodhaafis walumaa galatti Oromummaan mataa isaa maali? Kanarraa haa kaanu isinis. Yaa galatoomi kaanillee baay'ee Profeesar Asfaa wajjin asitti argamuun natti tola. Waliin argine baay'ee fi kaa dura Oromummaan kun Oromoorraa dhufe. Oromoo jechuun saba guddaa. Peoplehood jennaan nationhood. Kunniin afaan irratti ijaaramee, aadaa irratti ijaaramee, gadaa irratti ijaaramee, amantii irratti ijaaramee uummanni Oromoo kun sabni akka jedhamutti sabni 7,000 jira jedhan alama kana keessatti 7,000 namni afaan ofii qabu. Oromoon saba keessaa tokko. Saba Afrikaa keessaa immoo saba sadaffaadha jecha. Miliyoona 70 ta'uu hin danda'u Keeniyaa walitti barte. Gaafa Afrikaa walitti hedde Itoophiyaa keessa kan jiru 1,50,000 hin ta'a jechuudha. Kun aadaa tokko irratti ijaaramee wajji jiraataa ture. Akkuma immoo namni horee baay'atuun naannoo takkarra waan hin jirree fi gara faca'aa ture. Garuu wanni guddaan Oromoon qabaatu ture afaan tokko qaba. Amma nuyi ani Profeesar Asfaaw gara dhalannee namni as targumaamiin barbaachisu laade afaan Oromootiin dubbanna jechuudha. Kiiloomeetirii 800 addaan fagaanna. Gadaatti bulaa ture. Kana jechuun Oromoon adda addaan odumaa akkanatti jiru, odumaa jiraatu, gadaa ofiitiin ijaaree oduu jiraatu, impaayar Itoophiyaa kaatee jechuudha. Itoophiyaan kanan amma kaa Oromoon kun identiitii Oromummaan kun akka baduuf akka dadhabu godhan. Maal jechuun tokko gadaa hin dhoowwanii. Lammata immoo akka Oromoon waggaa 8 wal ga'u dur waggaa 8 muuda dhaqaa akka wal dhufne godhaniitti deebi'anii Oromummaan kun badeetini namni gosaa fi naannoo akka wal waamu ta'e. Jechuun Arsii jedhaa kun Wallagga jedhaa kun Macca jedhaa naannootti gala jecha. Amma wanni jiruun guddaan waggaa 50 keessatti ta'e sabboonummaa Oromoo kanatu calqabamee jechuudha. Impaayar Itoophiyaa miidhaa guddaa Oromoo irratti waan geessiteef uummanni Oromoo warri barate. Maccaa Tuulama haa ta'u, adda bilisummaa haa ta'u, qabsoo baaretti deeme haa ta'u, Oromoon kun tokko ka jedhu yaada ka'e. Amma akka Ingiliizi jedhutti imaajinti koominiitii taane amma. Oromoo oduu waliin beeknu ollaa taa'ee taa'u amma tokkicha taanaa ka jedhu ta'e achirratti akkama Profeesar Asfaa bareechisee kanatti nusi abbaa biyyaati. Nusi mirga qabnaa. Hiree mataa keenya mataan haa murannu. Biyya keenya haa bulchinu.
kajedhuun yaani sun ka'ichu sabboonummaan sun qaama udda ka'ee udda deemuu calqabee gara waggaa 60 dura warra illiititu calqabe warri kunoo baratee bara calqabee achirraa middle classii dhufe amma kunoo saba guddaa ga'ee wanni amma saba nafxanyaa kan jennuun kana saba Amaaraa yookaan immoo nama isaa yaada isaanii gargaaru ka jedhu sabni Oromoo kuni miliyoona 60-70 ture duraan immoo assimileetii ta'ee eenyummaan isaa kun badee isaan martuu Itoophiyaa ta'anii Oromoo addatti kun jedhamu ka jedhu yaadni akkanaa kun Oromoo madda marqabii jedhe kun dur ture yoo Haayila Sillaasee san ture maal jedhanii gaafa Haayila Sillaaseen Xaaliyaan irraa badee deebi'u Oromoo fi Amaari tokko ta'uu isarra jira madda marii ta'uu isarra jira jedhan maali jennaan Itoophiyaa ijaarraa akkamitti ijaarraa jennaan gaallani aadaan isaanii xinnaa waan ta'eef afaan isaanii saganamara waan hin ta'iniif Amaara yoo ta'anii Itoophiyaa takka humnaa ka jedhu dhufe amma Oromoon sadi deekka'anii afaan Oromoo hin jabaatee Oromoo tokkicha ta'ee jechuudha amma kan wanni sodaachisu mararraa biitti kuni biitti Amaaraa kuni biitti nafxanyaa jennu kuni biyya Oromootittis deemanii abbaan biyyaa isaan ture isaantu bilcha isaantu mura amma kaa'udda federaalizimiin kun dhufe yaadni kun jijjiiramuu calqabee jechuu kiyya Oromoon of beeke saba tokko jedhe nama biraa waa godhuu utuu hin ta'in of bulchina jedhe federaalizimiin bulla jedhe kanarraa calqabee ka amma warri jedhu kun Abiy dhufnaan abdii argatee jechuu yoo waggaa 27 san diqqoo mataan gallaafe Amaarummaan Amaarannat ka jedhu sun hafe hin qanne hin diqqaate Itoophiyaawinnatii fi Amaarannattiin ka jedhu suni wajji ka deemu irraa gadi bu'e Abiy dhufnaan amma abjuu argate jechuun Abiy akkuma dhufeeni Dr. Abiy jechuu kiyya maqaa taayitilii isaa fayyadamu Dr. Abiy dhufnaani ka hidroo kaffitaa jedhe hidroo kaffitaa fidaa jedhee kaffitaan sun immoo nu jedhan isaan Amaarannat Itoophiyaawinat ka jedhu san waan ta'eef abjuu saniin jiraatanii jechuudha abjuun sun kaanan Oromoon gad diqqaataa deeme ka Oromoo gad diqqeessaa deemnu Abiy jechuu dura ani Oromoo ta'uu isaa usallee an beeku Oromoo mahoon tinish mahoonnoo jedhe gad diqqaatu jedhe safara jedhe jechuun isaan amma yaanni Oromoo irratti Oromoo yuudam jedhu kun haara oduun ta'in udda Abiy dhufee kana calqabee jechuudha Abiy akkuma dhufeen gaafuma tokko aadaa Oromoon kun guddaa Oromoon aadaa akkana qabaa dimokiraasii qabaa saba guddaa tokko oduu jedhuun ta'in Itoophiyaa tilqinnat ka jedhu sanii wajji deeme akkuma isin argitan yaada Meelika kaasu Meelikiin siidaa ijaaree fi Haayila Sillaasee ijaaree jarri sun maal jechuu calqabee konstitushinal monarkii dhaabnaa jechuu calqaban amma ka yaanni amma Oromoo yuudam jedhu kun dura isarraa calqabamee amma immoo ka ta'aa jiru akkanatti fakkaatutti bal'ifnee hin dubbannaa sabni Amaaraa kuni Abiy abjuu waadaa galeefsan የድሮ ከፍታ ሰደፌዱ ዴቢሳ ጅሩ ጀቹ አጀማን ዱራ ፌዴራሊዝሚን balleessine amma interview tokko ka Dr. Colonel Shaalaqaan Daawit Walde Goorgis jedhu dura wanni isa gorsine yoo jiraate seera constitution Itoophiyaa san balleessi jenneen jedhe inni hin balleessine federalizimii illee balleessi inni hin balleessine ammallee yoo argiteet ka jettu taate garri deemu kunis maybe Abiy waan kana waan hin goone fi dafneetiin isatti kaanaa ka jedhu Oromoo yuudam jechuun identity Oromoo irratti kaampeenii gorsa godhamee kun immoo ka jiru alatti calqabamee jechuudha vision Itoophiyaa ka jedhu dokumentii tokko baasanii jiranii interview atillee argitee jirta kana Oromummaan akka badu jechuudha Oromummaa badu jechuun Itoophiyaawwinnati jechuudha kana wanni jechuun an barbaadu silaa wanni dhugatti beekamuun isarra jiru wanna karaa social science irratti Itoophiyaan empire silaa ka badu empire malee sabni hin badu jechuun dogoggora jechuudha amma afaan Ingilizii the rise and the fall of empires jennaan empire tokko hin kaatii hin kufti garuu uummanni tokko hin kufu uummanni Oromoo kufuu illee hin danda'u waddamuu illee hin danda'u ka jedhu immoo maasitti fakkaate yuudam ka jedhamuun empire sani malee silaa akkas hin turre kana jechuun kaayaan Abiy irraa calqabamee vision irraa calqabamee achirra Abiin ka jedhu guruupiin Abiy jedhu kunis kaampeenii guddatti jira akkuma matuu nu gaafatte kana tokko naannoo Wallootii irratti Walloo balleessanii Abisiinatti edawwa jamanii tokko immoo akkuma sana doon ta'in Oromummaa balleessuuf Oromoo balleessuuf Wallagga irratti illee kaampeenii goona jedhanii akkasumas immoo bal'ifatanii deemuu barbaadanii kun jechuun Abiyyitu karaa banee fi yoo inni immoo karaan baniniif silaa ani ka eege maasitti fakkaate kaleessa yoo dubbatu san Oromiyaa yuudam jedhanii yoo Oromummaa yuudam yoo jedhu san gabbayee silaa Itoophiyaan illee du'uun isarra hin jirtu Oromoo illee du'uun isarra hin jiru Itoophiyaa maa iwadmem Orominnatiin iwadmem jechuu isarra ture jechuu yaada san fudhatee fakkaata kun yaada guddaa beeki Oromoo irratti duula waan deeme fakkaata la kaasuu barbaadanii afaanin kaasanii
yoo itti tolte qawwelleen waan itti humnatti fakkaata kuni yaanni kun jibba Oromooti irratti ka'ee aangoo Oromoon yoo Oromummaan jiraate aangoon Amaaraa impaayera duriin deebitu Abiy hojiirra oolchuu hin danda'u jedhanii isarratti pireesharii uumuuf innillee waan waadaa galeefsan akka deebisuuf waan godhame natti fakkaata bal'ifnee dubbachuu hin dandeenya. Gaariidha. Mee bal'ifneetu dubbanna naannoo kanatti kana dura Oromoon hin jiru Oromoon iddoo biraatii dhufee biyya isaatti deebi'a kan jedhanii haasaan duraanis turaniiru akka maal namni yeroo dargii tokko ture maal Morashee kan jedhan tokko akka paartii wayiitti kan gaggeessu gara Profeesar Asfaw Bayyanaatti darba. Amma akka Profeesar Abbaas Hajii kaasanitti amma waan adeemaa jiru Oromoo yuudam Oromummaan immoo Oromummaa yuudam naannoon Oromoo Hajigu kan akka Wallaggaa kan Keenyaa kan Oromoo miti kuni kan jabaatee dhufe duraanis haa jiraatu malee idda Abiy Ahmed aangootti dhufee kan jedhu kaasan Profeesar Abbaas. Egaa kana dura akkuma beektanii Abiy Ahmed gara Bahar Daar deemee Oromummaan kuni sabboonummaan Oromoo xiqqeesse gandatti galchee akka jedhes kaaftaniiti turtanii amma walgahii sana booda Abiyyi gaggeesse irrattis dhimma kana waan inni balaaleffate hin jiru. Kanaaf yeroo akkanatti Oromummaan irratti duulammanaa adeemsifamu kana warri silaa biyya bulchina jedhan kan akka Abiy Ahmed fa'a caallisuun isaanii kan waan kana dugda duuba harka qabu kan jedhu kan amma Profeesar kaasan kana. Profeesar Asfaw maal jettu? Otoodhuma gadi ba'ee jedheeyyuu akkan ani ilaalutti Abiyyi irraa harkaaf miila muraniiru konfidensii isaa hin qabu gadi ba'ee waan warri Amaaraa godhan abaaruudhaaf. Akkan dhagayetti guyuma 2-3 dura Arat Kiloodhuma keessatti ittaanaasaa Dammaqaa wajjiniin baay'ee wal lolanii jedhanii waa'eedhuma hiriira amma biyya Amaaraa keessatti siifachii deddeemu kana gadi ba'ee abaarii jennaan inni sun didee har'a biyya Amaarii keessaa namni baay'een hidhateera. Amaaraa milishaan sabasaa wajjin jira akka kan keenyaa miti. Federal Forcein saayikolojiin Amaaraa wajjiniin ta'anii engadda lola guddaa Tigree irratti bananii tokkummaan sun iddoo argateera sammuu federaalaa keessatti Amaarri milishaa Amaaraa jechaan humna federaalaati kana Abiyyiis gadi ba'ee amaneera bakka barbaannetti erguu dandeenya milishaa Amaaraa jedhee kanaaf Prime Minister Abiy iddeedhuma konfidensiidhuma qabu gadi ba'ee Amaara waan amma extremistoonni Amaaraa godhaa jiran kana abaaruudhaaf sanan gara caalu shakka utumaaf barbaadeeyyuu hin danda'u maaliifi namni kurarraa constituency malee jira mana malee jira akka prime ministeritti homeless ta'eera homeless politician akka prime ministeritti constituency qabu constituency isaa Amaara yoo ta'an malee warra Amaara extremistonni haa ta'an malee achi keessa extremista keessas baay'een isaanii Abiyyi Yuudem jechaa turan gaafuma Oromoo Yuudem jedhaman sana bakka ta'anitti fuudhanii isa maxxansu Abiyyi Onegno jedhanii ignorance irra haa ta'u naivete irra beekaa haa ta'u namoota isaaniitti hin kakkaasuudhaaf Abiyyi har'a constituency hin qabu. Isheen jirtu sun duguugamtee akka deemnu barbaadu aangoo isaatti rarra'ee jiraachuu amma ijaa barbaadu. Gatii guddaa kaffalchiisuu deema biyya sana. Akkaataan amma itti lolli Amaaraa fi Oromoo fringe miti. Humna xixiqqootiin miti. Humni kun bal'achaa dhufee har'a propagandaan inni
jiru kun hammina ammatee bakka inni jiru namoota hooggantoota isaaniitti warri ofiin jedhan waan isaan afaan isaaniitti baasan duulli isaan wallaggarratti goona jedhan duulli isaan walloorratti goona jedhan duulli isaan shawaarratti goona jedhan kun hundi daddarbee immoo haadhuma isaa maappiin Oromiyaa jedhamtu sun jiraachuun irra hin jiru jedhanii warrumti liberaal ta'e gadi bahanii dubbatan kun lubbuu baay'ee galaafachuuf deema biyya sana waggaa baay'ee boodatti deebisuuf deema beela guddaa rakkoo guddaa gidiraa guddaatu fuuldura jira akkamitti kana beektonni Amaaraa hubachuudha akka dadhaban anaaf naan galu amma fedhe politikaa keessatti of diriirsi amma fedhe interestii qabaadhu garuu sabaaf saba walitti naquun umarratti kan mooyyuu jiraachuun isa mooji hin jiru wal ajjeestee waan irraa argattu hin qabdu ta'us hamma dandeenye gadi baanee itti himuun baay'ee barbaachisaadha gara caalu saba keenya yaada kanaaf qopheessuun baay'ee barbaachisaadha warri walloo liyyuu Yifres jedhan liyyuu Oromoon walloo Yifres yoo jedhan sana dhuunfachuu fi Oromoo achirraa fixanii waan nama sukkaneessu tokko dhageenya gadi baanee kashaboonni akkasii waan kataban nutis fuuneen daddarbannu miidiyaa akkasii irratti jenneeti malee waan isaan jedhan amma gurbaan tokko gadi bahee waan fedhe haa ta'u jaarsaa taatu mucaa taatu inni afaan ittiin fayyadame gaallaadha gaallaa arginaan gurra dhiyeeti kana faatu miidiyaa irra deemu kana namni gadi bahee dhukka aamsu har'a Oromoo miti nuun immoo achumatti walitti qabanii diina nu godhaniiru waan nuti jennu hunda nuti diinarraa dhufan hun dhagahani achi keessaatti beektonni isaanii silaa lakkisaa mee caqasaa dubbiin kun nun baasuu jedhu turre jira ture maaliifi Oromoo baankii faa Baardaar keessa cufani jedhan itti duulanii baankii meeqatu jira biyya Amaaraa keessa kan Oromoo kan isaaniitu kan keenya keessa jira bar saba isaaniitu saba keenya keessa jira namni kanaaf hin ilaalu hubatu baankii isaanii duwwaa miti sabni isaanii nuti ani baay'ee of eeguun kan nurra jiru sabni keenya baay'ee of eeggachuun kan nurra jiru harki namaa darbeef harki namaa sammuun namaa dhoqqaa'eef nuti isaan faana riveenjiidhaaf jennee booreedhaaf jennee akka of hin xureessine nuti qabsoon keenya hamma dandeenye akka qulqulluu ta'u organized taaneeti nama hamminaaf nutti dhufe malee nama karaa deemu nama nagaa akkan tuqne maaliifi eenyummaan keenya inni sun jalqabarratti ani tuqe sun eenyummaan keenya ofitti amanuun keenya kan kabajamu yoo akkasitti of kabachisiisnedha aadaan keenya kan kabajamu of xureessuu yoo dinnedha of xureessuu diduun baay'ee rakkoodha gaafa dhufanii si xureessan afaan ingiliziitiin garuu maal jedha jechi tokko booyyee wajjiniin wal'aansoo waliin qabiineedha lamaan keessanuu hin xurooftu yoo xurooftan booyyeen immoo xurii jaallatti ati wajjin xuroo barbaaddu kanaaf namni keenya sabni keenya baay'ee of eeguu qabaa bakka baay'eetti kan akkas provoke godhan warra akka Daawit kun maqaaf barateera maqaaf umrii baay'ee experience qaba mootummaa kana adda addaa keessatti mootummaadhuma dhufu wajjiniin mootummaa isa duraa keessa argitee ammanni waan hin hojjechaa tureega har'a gadi bahee onnee argate mootummaa duraa yeroo Haayile Sillaaseetti jalqabee namichi kun kanuma dhagaggeessaa ture jechaadha waan inni yeroo sana jalqabee waan warra akkasaa dhaabaa turan chakaalaa turanidha har'a buqqisuun baay'ee nu rakkise dhokatee yeroo sana umrii isaa guutuu kanuma hojjechaa ture namni kun har'a gadi bahee of agarsiise of saaxile kanaaf namoonni warra akkasaa waan dubbatan duukaa buunee deebiitti kennuun baay'ee barbaachisaadha garuu
utuu qaawwi politikaa liidarshiippii Amaaraa keessa qaawwa guddaatu jira. Sanammoo karaa itti agarsiisnutu arganne baay'ee bareedaadhaan jedha. Kan Wallaggatti duulanii fi kan isa Wallootti duulan kana itti deebina jedhee yaada. Itti deebina isaanii. Mee naannoodhuma warri finxaaliyyiin kun yeroo ammaa kana duula godhan sabboonummaa Oromummaan yuudam jedhanii fi dhimmoota biroo irratti hin kaafna. Kan Walloos kan Wallaggaas hin kaafname. Profeesar Abbaas dhaadannoo achi keessatti ka'e keessa finxaaliyyiin naannoo Amaaraa kaasan keessaa tokko Abiyyi Ahmad tuqxaniirtu onagno jedhani. Kun nama hedduu dhugaadhumattuu hin kolfisiise. Gama biraatiin immoo suuraa isaa kana faa jijjiigsuutu ture. Namoonni dhaabatanii ilaalanii jedhanii Abiyyi ispiidii isaan barbaadan hin deemneef malee isa jibbaafee miti kan jedhu jedhu. Meesin akkamitti xiinxaltan kana? Anillee akkasidha. Yaadni develooppii an godhuu barbaadu Abiyyiin jibbanii oduu hin ta'in wanna inni isaan godhuu hayyamu godhuu hin dandeenye jedhan agartee afaan Oromummaa kanallee hin balleessinee sabboonummaa Oromoolee dha'uu hin dandeenye nama baay'ee amma dhugaa dubbanneetiin jenne dhufee inni Abiyyi wanna Oromoo godhe hin qabu. Amma nuyi yaadannaa namni xiqqoo umrii ture dargiin dhufnaan lafa Oromoo kenne sanii yaadatama. TPLF dhufnaan immoo deebi'ee raawwatee federaalizimii fide. Abiyyi uddoggaa sadiitii wanni godhan jiru agartee Oromoo wanni godhan jiru garuu yaada isaanii kana kaasuu fi baay'ee xaxxaaraa isaan immoo ni barbaadanii dafee wanni isaan ajaman kun jiru akka oolu barbaadan. Isloogaanii ati jettee caalaa akka biraat arge. Akka Abiyyiin akka Gadaafitiif akka Saadaam Huseen si goonaa ka jedhutu jira. Saadaam jechuun si ajjeefnaa jechuu. Dhufnee Saadaam Huseenii odumaa beektaa Saadaam Huseenii fi Gadaafi maal jedhaa si fakkaate my people love me odumaa jedhu ajjeesan fidaniitiin. Isaanis maal jedhanii akkuma Gadaafitii fi Saadaam Huseen si goonaa ka jedhu sun isumattuu targetii godhe. Wanni addaan jiru yoo jiraate beektaa Oromoo fi biyya Amaaraa wanni addaan jiru Oromootti yoo akkas jette bakka si ajjeesanii bakkatti si qaban. Amaaratti immoo akkas jettee baadhattee vaayolansii waamtee manatti deebitee galta. Yoo karaa seera dhugaatiin laalle hate speech jennaan Oromiyaa yuudam Abiyyi akka Gadaafitti du'u isarra jira. Akka deebiitii akka Saadaam Huseen du'u jechuun call for violence jennaan kanaan hate speechin kana jarri sun kana jedhee raawwatee mana ofiitti galee rafe. Waan biraa immoo waan Oromoo kana kabarii gootanii jirtanii biyya roobe keessatti mucaan tokko nama 15 wajjiniin karaa ol deemu waan biraan dubbanne fonnoo sin qabu dhaadannoo sarkaan qabu ajjeesan. Gurbaan tokko dhufee Jimmatti Mahammad Daksisoo jedhan. Jawaar gadi haa dhiifamu warri hogganoota Oromoo haa gadhiifamu dhiini caaluu haa ba'u jennaan hidhamee amma bakka bu'uun argan jechuudha. Oromoon second citizen jechuun akka biilaaluttu laal warri isaaniis waan fedhe jedhanii biraa galanii yookaan immoo kuun immoo akkasuma godha jechuudha. Inni wanni jechuu barbaade Abiyyi wanni hin godhin hin jiru. Amma waan Wallootillee odumaa kaafnee dubbannu waan deebisee waan ajaa'ibaati. Gaafa Walloo imaama ajjeesanii gaafa inni gaafatanii jennaan maal jedhee deebise. Warri paarlamentii dubbatu sun kuni የሰፈር ወሬ ነው jedhe maal si fakkaate namichi kun waliin hin qabne compassion yeessan hin qabu nama yaadu nama rifatu namni dhi'oo jedhanis lakki rabbi si araaramu namicha du'e saniinis waan ta'in barbaannan jenne wanni jedhee maal si fakkaate jarri milishaa Amaaraa kuni Itoophiyaaf hojjetaa garuu ka dhaga'u ka gaafsan jedhanii maal sitti fakkaate jarri achi deemu sun birgeedii miilik jedhee of waama buutii dursan deebisee waraanaa jira kanaaf deeman jenne inni miilikii jedha garti miilik birgeed jechuun san kana jechuudha isa raawwate inni Itoophiyaaf waraananii galataa guddaa qabanii yoo barbaachisu Ugaadenitti erguu danda'a ka jedhu. Laal wanni jedhu immoo isloogaanii ati jedha keessaa ka biraa immoo war crime-dhaan si koortii deemtaa jedhanii war crime. Wanni war crime jedhu naga amma dubartiin gudeedamte jedhanii Eertiratti Tigraayitti namni dhume jedhanii warri international community kana jedhaa jira. Kaachitti sarga'ee isaani lolli Eertiratti lolli Tigraayitti deeme lola Oromooti miti. Lola saba biraati miti lola Amaarati lola Walqaayiti kanallee ofumaa erganii raawwatanii achitti deemtaa jiran Abiyyi immoo hin gallee fi federaalizimii kanallee akka jibbu argisiisee waan deebisa Walloo san irratti maal jedhaa
walloo koo diroo xaqlaa gizaan nabbarachi jedhaan agartee kana jechuun wanni nummaan godhu martu isaan haa gammadanii barbaada. Profeesar Asfaaw bareechisee lafa kaa'e maal jechuun fakkaate sooshaal beezii dhabee jira. Wannoo dokumentii irratti interviyuu sana irratti waan jedhanii jarri pilaanii inni qabu Wallaggatti lola deemsuu osoo hin ta'in Finfinneettis nama yaasanii Abiy ari'uu barbaadan. Dhagaa interviyuu Shaalaqaa Daawit. Kana jechuun gaafuma amma namni Finfinnee sun itti Oromoon isaa wajji ba'uu hin danda'u. Direct maaliif sooshaal beezii isaa jijjiiree jira. Oromoo ofiin hin jenne Oromoo ofiin dhaabanne. Maaliif namni silaa inni isa gargaaru namni isaa wajji dhaabatu hidhaa jira. Laal Jawaar. Namni influensii qabu dumasii gargaarraa jedhe namni isa hidhu namni isa gargaaru uduu Oromoo mallee ka ta'u taate hidhee jira kaan ajjeesee jira. Kana jechuun inni sooshaal beeziin qabu amma inni wanni godhuun isarra jiru wanni godhuu barbaadu hamma dandameen fakkeessetiin isaan jala deemuu barbaada. Yookaan immoo maal godhuu barbaada karaa biraatiin amma filannaan waan deemuu fi lakki yoo ani filatamuu baate nafxanyaan hin deebitii Finfinnee nurraa fudhatanii naa filadhaa jedhaan. Yookaan immoo ani conspiracy theory yoo amannu kataatu taate wannumaan isaan godhan kun akka Abiyyi filatamu godhinnaa jedhanutti fakkaate yookaan akkana wanaan jettanii Oromoon na gargaaretti na filataa gaafa filatame immoo deebinee waan isin barbaadan saniin godha jechuun hin danda'amu. Kana jechuun namichaaf yookaan smart politician galeefiti tapha dhugaa taphataa yookaan immoo odumaan galin odumaan argin ka ajjeesan argamaalii fi amma warri ka alaaka jedhu Abiyyi kana Finfinnee irraa bu'uunii ari'uu hin dandeennaa, Guraagee ofitti makuu hin dandeennaa, saba kiristaanaa ofitti fiduu hin dandeennaa, kana finnee Oromoo isa achi ari'uu hin dandeennaa jedha. Wanni si ajaa'ibsu wanni isaan yaadan immoo gaafii tokko ajaa'iba dhagaye. Beektanii Oromoon Uddaa-Abiy dhufee waliin loluu jedhan. Maaliif Oromoon wal lolamee rabbitti? Uddaa-Abiy dhufee Oromoon tokkicha ta'ee Oromoon waliin loluu kana waan ta'eef Abiyyi immoo gara tokkoon Oromoo tokkicha godhee nu godhuu barbaachisa. Conspiracy theory beeku kun martuu ka fakkeessan Abiyyi onagiin uume jechuun waan fakkaanne. Unnatural wannummaan dhaabuuf hin jiru maaliif nama fixa? Maaliif Hacaaluu ajjeessa? Maaliif nama kaan fixaa jira? Maaliif Wallaggatti duula? Kana jechuun yaada kana fidanii raawwatanii kanaan fakkeessanii waan hin jiru uumanii waan afaan namaa hin jenne dubbatanii ofii ol kaasuu jedhan. Waan tokko ajaa'ibaa kan dhagaamin yoo jiraate ka dubbatan argitanii jirtanii miidiyaa Amaaraatitti warri walloo ta'ee namni on akka ta'u kun dubartii takka qalanii daa'ima garaa baasanii harkatti kennanii jedhanii dubbatan. Ragaan hin jiru beeke. Oromoon namallee qaleen beeku, namallee ajjeesee garaa baasee rimaa, haadhattis kenneen beeku kanaan fayyadamanii wamma Oromoo jibbisiisu. Oromoon akka bineensa ta'eetitti immoo deebi'ee Abiyyi immoo waan kana duuba akka jiruutti fakkeessanii wanni isaan barbaadan raalii godhanii nama alaatti nama keessaa ta'anii Abiyyi pireeshar irratti godhanii waan ajaba argachuu barbaadan natti fakkaata. Akkuma jenne kana Abiyyi karaa badee sooshaal beezii isaa hin dhiise amma immoo isa daddafandii godhaa karaan biraa isaan irraa deemu hin jiru waan isaan danda'an haa godhanii yaada Oromoon kan yaaduun isarra jiru wanni deemaa jiru kana amma callisee laaluu odoo hin ta'in of eeguu isarra jira jechuudha. Nama biraa tuquu odoo hin ta'in nama isa keessa jiru nagaa wajji jiraatu isarra jira. Beeytanii gaafa immoo akkuma numartuu argine miilik birgeed dhufe birgeedii dhibbatu uumamuu hin danda'a jechuudha. Miilik birgeed jechuun new colonization jechuudha. Kana waan ta'eef akka isin tuqanitti nama isin keessa jiru hin tuqinaa garuu yoo eenyummaa keessan irratti dhufan yoo Wallaggatti lola kaasan yoo Wallatti lola kaasan wal bira dhaabadhaa jennaan maaliif kun lola self defense agartee kun karaa tokkoon karaa international law illee just warritu jira. Namni dhufeeti mana keetitti yoo sitti dhufe mana kee ofirraa deebisuun ofirraa qolachuu barbaachisaa. Kana waan ta'eef Oromoon akkuma amma jedhu disipiliinii qabaatu isarra jira, walquba qabaatu isarra jira, wali deemu kun waan bada deemaa jira. Abiyyiin ka arrabsa akkana laalina ajandaan isaanii Abiyyi gaaf tokko ajjeesuu hin danda'anii, hidhuu hin danda'anii, waan fedhan godhuu hin danda'anii harka isaanii jira beek namni biraasa isa dabalatu hin jiru. Gaaf san immoo deebi'anii piroojeektii Minilik san deebisuu danda'anii. Abiyyiillee Minilikii piroojeektii qaba, ka biraan qabu. Piroojeektiin yeroo kaffitaan sun piroojeektii Miniliki piroojeektii Minilik san inni hojiirra oolchee hin danda'u nuti deebinee goonaa jechuu isaa wanni barbaadan akkuma argitu kana Oromoo addaan qooduu ajamanii tokko wanni godhaa jiran amantiin addaan qooduu ajaman. Kanallee beeka warri Muslimaatiif Kiristaanaa warri waaqaffataa amantiin keessa isin saba tokko turtan waaqaffata amantaa turtan Muslima taatanii Kiristaana taatanii ammallee wanni tokko isin godhu Oromoo Oromummaa sani dhiiga sani. Lafee sani, safuu sani, duudhaa sani. Kana waan ta'eef ammallee nama tokko maqaa amantiitiif maqaa
Ortodoksii tawaadiyoon fidanii Oromollee adda addaan qooduu waan danda'aniif warri kiristaanatiif warri muslimallee wal quba qabaadhaa. Amantii dura Oromommatu dura aana. Oduu musliman ta'in oduu kiristaanan ta'in Oromoo ture. Deebitaniis beektanii sanii kan beeku nurra jiru. Amma bakka biyyaan dhalate kanatti amantiin hunda dhufee waggaa 150 islaamummaan waaqeffamaa turan waaqeffataa turan jechuudha. Kiristaanis akkuma kana waggaa 150 160 ture. San dura eenyummaan Oromoo amma jennu Oromummaan jennu san dura jira. Jarri kun fideetiin wanti isaan barbaadan amantii nama addaan qoodanii nama gara ofii godhanii raawwatanii piroojeektii impaaraas piroojeektii miiliksan deebisuu barbaadanii kan Abiy jiran waalchuuf ergatanii jajaa turanii Abiy fikir jedhaanii turanii namicha san immoo amma hundi jedhanii fikiriin suni namichi kun wanda godhaa waan isaan godhe tokko hin qabu. He didn't do anything against Amharas. Isaantu gorsaa pireezidaantiin isaanii sekiriitiin isaanii wanti yaadni deemuun kun yaada isaanirraa deemu nama inni ajjeesaa nama isaan ajjeesaa jedhan hin ajjeesanii nama isaanirraa hin hidhanii fi wannummaan ajandaan isaa ka deemu kun kafa Itoophiyaa faarsus yaada isaaniiti. Am Oromoo gaafatteetiin jette eenyutu yoduroo kaffitaa asitti hima. Dhugaasi eenyu yoduroo kaffitaa maaliin wanni yoduroo kaffitaa jedhan sun kun marti wanti kana isaan gammachiisuuf dubbataa ture. Kana waan ta'eef Oromooni akkuma amma Profeesar Asfaaw jedhe kanatti disipiliinii qabaadhaa, of eegaa, jabaadhaa, walquba qabaadhaa garuu mirga keessaniif lammata second colonization hin jiru jennaan. Namallee baay'ee qabnaa, nama baratas hin qabnaa, humnas hin qabnaa, resources hin qabnaa. Yoo walquba qabaanne jarri sun akkatti nama wanni qoradhe keessaa tokko Arsiin callaa mo'ataa ture isaan. Beetanii qabee jiraatu Arsiitu isaan mo'ataa ture. Amma uummata miliyoona 60 70 kuni abjootanii nu balleessanii deebi'u jechuun nu ajjeesuuf waan ta'eef rafinaa jechuu barbaade. Gaariidhamee kan shaalaqaa jettanii dubbateetti hin deebina gaafii tokkoon Profeesar Asfaawudha kaayifii xinnoo ishee akka hayyoota keenyatti Oromoo waan karaa qabachiiftanii akka dubbattan barbaadeni. Yeroo ammaa kana Oromummaa yuudam gama tokkoon yeroo jedhanii gama biraatiin immoo naannoo Walloo kana hin jigsinaa yeroo jedhan Abiyyi Onag yeroo jedhanii kuni dugda isaa duuba waa'ee akka jirudha. Finxaaleeyyoota warra Abin jedhamu otoo hin taane biltsiginnaanumti harki keessa jira. Fudhatama biltsiginnaan Oromoo yookiin OPDO'n Oromiyaa keessatti dhabdee deebisanii argamsiisuudhaaf diraamaa hojjetame. Kanaaf Oromoon hoomworkii mataa isaa qaba kan isaa irratti haa xiyyeeffatu sun diraamadha jedhanii kan illee koomantii godhante jira. Mee Profeesar Asfaaw sin akkamitti ilaaltan? Jaalmarroon engaddaa interviyuu tokko irratti yeroo hundaa hoomworkii nu laatu hin fudhannu nuti hoomworkii laataafi jedhe anaaf naa taateetti sun. Yeduroo kaffitaa kana yoo laalle warra ekstiriimistoota naftanyoota kanaa fi Abiyyiin barcuma tokkorra kan kaa'u yookiin naannoo xarapheezaa tokkorra kan kaa'u yaada kanadha. Central. Achi keessa immoo waan baay'eetu fattagamee jira. Dr. Abbaas akka gaariitti lafa kaa'eera. Isa irran deebi'u naannoon Walloo yeroo Tewoodiroosii jalqabee aara galfatee hin beeku. Yohaannis akka isaan amantii geeddaranii kiristaana ta'aniif 7 fa'aa laatee fi warra liidarshiipiif isaa gadi laatee achi keessaa namni baay'een badee seenaa kanaa Dr. Abbaas akka gaariitti na caalaa beeka. Kan Tewoodiroosiif kan Yohaannis duwwaa miti yeroo Minilikis itti duulanii sabni Walloo akka waan lama ta'uu isaatiif Oromoo bakka biraa jiran caalaa kan dararaa argedha. Seenaa biyya sanaa keessatti waggaadhaanis kan argite abboonaatti kan eeboo fi qawween irraan kaane, kan abaarsi irraan kaane, jibbi irraan kaane, kan immoo gidiraan isaan argan extreme kan ta'e hamma yuunaatti kanatu irra ga'aa ture Oromoo Walloorra. Karaa Noorzii Tigraayidha. Kaabaan karaa lixaa Amaaraa
qal'oo lafti kan afaar jirti takka takka nagaa dhalataa takka takka nagaan hin dhalatu afaar wajjiniin qaawwi isaan kibba wajjiniin qaban jaraa duuchanii karaa maansi dhufanii itti marsanii waggaa meeqa har'a torban lama dura makiinaa ambulaansii keessaa nama 10 yaasanii akkaataa itti isaan reeban sun waan guddaa hima jibba lafa sana keessa jiru waan guddaa hima mootummaa kana maaliif shakkina jibba akkasii ilaaluudhaaf ija agarsiisuudhaaf kan nama sukkaneessu kana gadi ba'anii deebii gaarii gahaa quubsaan laanneef namni gaafa imaam sun du'es ijoollee akkas reebanii viidiyoo isaa agarsiisu bar ufii kaasanii agarsiisu isan sila Dr. Abbas jedhe humanitiin hin jiru humanitiin miti kun it is bineensummaadha beeki jaarsoli ijoollee madaanii ambulaansii keessaa gadi baasanii tumanii sun hin duune waraani jedha bira dhaabbate inni tokko immoo Oromoo sagalitu du'e Oromoo simminta Oromoo tanyitu al jedhe Oromoo dhalakkaa nama miti argite anis otoo achi daannee Oromoodhaa hin duuna jechaadha kun yoo akkas deemu miidiyaan akkas halkanii guyyaa yuutuubii fi feesbuukii quubse kun kana kan balaaleffate jiru kan Oromoo malee jiru akkamitti kana booddee kan mootummaa iyyuu miidiyaan mootummaa gadi ba'ee kan dubbate jiru miseensa paarlaamaa sana obbo Muhammad Hassan waan kana inni paarlaamaatti dubbannaan si ajjeesna jedhanii doorsisa baay'eetti ergan mootummaa keessaatti isa doorsisanii mootummaan keessatti keessa hin jiru akka gaariitti keessa jira malee qabatamaan keessa jira kan dhaqee poolisii milishaa addaa Amaaraatti naqee saba kana fixuuf jedhe eenyu kanaaf Oromoo Walloorraa harki naannoo naftanyaa irraa ka'ee hin beeku yeroo Haayile Sillaasee Jeneraal Abbabaa Gammadaa kan jedhamu gara waggaa 10 achi taa'ee torban nama fannisa ture torban nama fannisa Oromoo jileetti duulee mootummaan Haayile Sillaasee ofishaalitti duule eenyuun ergamoo Oromoo erga kun harki mootummaa akka gaariitti keessa jira tacitly implicitly takka takka immoo qabatamaan militarii erganii kana jechaan Oromoon bakka biraa jiru miidhamaan jiru jechaa koo miti kan Walloo badaa garaa nama nyaatti kophaatti argatanii lafti ishee qal'oodha itti marsameera haadharraa kutaniiru liyyuu kilil jedhanii maqaatti moggaasanii har'a sloogaanii tokko hin gadda warri Amaaraa gaafa demonstreeshinii godhan argitanii ittoo ta'e Oromiyaa liyyuu kilil ifrees jedha argitanii ittoo ta'e kana slooganii qoddicha irratti dagatamanii viizhinii isaanii teechaadha bar the vision of the Amara intellectuals Oromiyaa liyyuu kililii Amaaratti dabaluudhaaf completely diffuse godhanii Oromoon Walloo hin jiru akkan jiraannidha barbaadu ajandaa Tewoodiroos jalqabedha kanaaf qabsoon Oromoo har'a godhamu kuni rakkoo Walloo akka kansaatti akka kan Wallootti miti akka rakkoo Oromoo central godhee fudhatee hiikaa barbaachisu jennu baay'ee barbaachisaadha. Utuu Walloon hin bilisoomin Oromiyaan hin bilisoomitu. Kan Wallaggaa boodatti dhufna innis ajandaa mataa. Isa taanee kan Walloo kana finneeti Wallaggaatti ceenaa hundi isaatu wal fakkaata. Jara kanattu ammatti meejor issue ta'e malee Oromiyaan waggoota keessatti waggoota 3 darbe
waraanuma jala turte. Mee Profeesar Abbaas egaa Walloon akka odola tokkotti achitti argamtee akka miidhamaa jirtu dhalattoonni Walloos mataa isaaniitiin dubbatu. Kun amma Profeesar Asfaawus kanuma kaasaa jiru. Garuu gama tokkoon immoo Oromiyaadhayyuu fakkeenya gaarii taa'aa jirti Walloon of self defense amma jettan sanarratti kan jedhutu jira. Yeroo egaa liyyuu zooniin kun Yifras jedhanii warri silaa hin bulchina jedhanii Yifras jedhanii Walloos haa ta'u warri Walloo maal gochuutu irra jiraata? Oromoon iddoo biraa jirus maal gochuutu irra jiraata? Egaa Yifrasoo jedhaniini. Yaa kuni bareeda. Sila dhugatti wanni nagaraa nama si nyaatu immoo warri Walloo kuni kan dhageenye jechuudha. Ana Walloon hin jiraanne tolereeshiniin beekame beekta. Kiristaana ta'anii maatii tokko keessa kiristaanatu jira, maatii tokko muslimatu jira. Sila nama jaalatee lafa jaalalaati jechuudha. Sila lafa wanni akkanaa kun irratti ga'uun isarra hin turre. Jibbamni akkanaa kun jechuu kiyya. Jibbanni amma arginee sheeka warkaan qabne kakaraa galu ajjeesuun reeffa ambulaansii keessaa fuudhan akkuma amma jedhame kanatti kunuma wanni namarratti hin geenne garuu jarri kun gootummaan isaanii yoo argiteetiin jettu maayinoritiidha. Risoorsi illee qabanii beeka akka biyya Oromoo kaanitii miti. Mirga ofiitii jara kan akkana qabanii dhaabu jechuun Oromoon warri Walloo sun Walloo zoon sun hagana ka godhuu ka danda'u yoo taate Oromoon akka maal godhuu danda'a ka jedhu. Hagam godhuu danda'a ka jedhu. Kappaasitii Oromoo argisiisa yoo garaa murate uummanni diqqaan qabu beeke. Muratee waan muratuuf yoo dhaabaatti hin dhumna yoo jedhe abii beektaa nama itti muranne beekti namni hin argine haga Oromoo muratu seenaa Oromoo illee hin beeku namichi kuni kitaaba Oromoo illee dubbisee hin beeku. Jeenummaa Oromoo illee beekee dhagee hin beeku. Wanni inni faarsaa ture wanni haati sitti faarsaa turte akkanatti fakkaatutti waan saba biraati. Warri Walloo ka argisiisu kun jeenum Oromoon yoo lolatti ka'e akkama ka godhuu danda'u argisiisa. Kana akkuma Profeesar Asfaaw jedhee kun keezii kenna jechuudha. Dhama kenna dhiiga kenna eega jenne wajji dhaabatu nurra jira. Yoo kan Oromoo maa hundi dubbannuuf hin jiru be. Imaajinni komitii namni miliyoona 50-60 uummata kana gargaaru yoo dadhabne yoo nyaachisuu dadhabne yoo waan isaan barbaadu godhuu fi dadhabne ofumaaf hin tollu jechuudha. Gaafa tokko gaafa biraatti irratti illee garaa beektanii jarri milik birgeetiin kuneessa dhufa sinitti fakkaata achirraa yoo tareetiin jedhe karrayyuu dhufa. Achirraa gayyaaniitiin manzee keessa dhufanii xummoonnoo keessa dhufanii jiilla dhufan. Achirraa jiilla bira dhufan achirraa karrayyuu dhufan. Tokko tokkoon deebi'anii dhufuu barbaadanii kana wanni argisiisuun isirra jiru preventive action. Warri Wallootira demonstration akka ta'u warri Oromoo sun akka hidhatu akka gargaaramu wanni isaan barbaadan akka bira dhaabatan godhuu barbaachisa jechuudha. Karaa biraatiin ka agartee wannummaan biraan jiru mootummaan Abiy harka keessaa qabaatuun waan gaafii hin qabne amma akka jedhamutti akka dhagaamutti komaandi poostini yaaduma Amaaraa sanii goosisaa jechatu jira. Yaada ajandaa san. Oromoo miidhuuf dhaqe malee Oromoo gargaaruuf hin dhayne. Jechuun yaaduma Amaarri qabu yaaduma jarri sun qabu waan ta'eef Oromoon wanni godhuun isarra jiru wanni biraa wanni godhan hin jiru ammarratti solidaaritii jechuudha. Warra Wallaggaa wajjinis yoo ta'e isaan birattis yoo ta'e Gujis yoo ta'e akka jittaniin yoo wal bira dhaabatin isin taraa tokko isin bira gahaa danda'a warra Walloo bira dhaabadhaa. Alatti wal jirtanis warrillee karaa qabeenyatiin gargaaraa fi deebi'aatii dippiloomaasii illee gargaaraa. Aktiviitaa fi waan danda'a waan karaa dandameen gargaaraa jechuu barbaada. Profeesar Abbaas Hajii hedduu galatooma. Mee amma gara dhimma Wallaggaatti yookiin weerara Wallaggaa irratti banametti haa darbinu. Abiy Ahmed jeneraalota isaa walitti qabee akkuma juuntaa torbee 2 keessatti dhoofnetti Wallaggattis warra achiin lolaa jiranii torbee 2 keessatti qulqulleessinaa yookiin immoo qulqulleessuu qabnaa jedhee ture. Baacaa dabalee garasitti erguudhaan Naqqamteedha komaandi poostisaa godhatee opereeshiniin garasitti adeemsifamaa ture. Profeesar Asfaw mee gara keettan dhufa. Sana dura garuu Shaalaqaa Daawit Walda Giyoorgis namni jedhamu yeroo Haile Sillaases yeroo Dargis nama tajaajilaa ture waan inni dubbate dhaggeeffannee walitti adeeman. ስለዚህ አሁን መማር አለባቸው ከታሪክ መማር አለባቸው ምንም ጥርጥር የለውም ምክንያቱም አማራ ዞሮ አማራ መሬቱን አያጣም እንደውም መጨረሻ ላይ መሬቱን ያለውን መሬት ሳይሆን ብቻ የቀድሞ መሬቱን ወለጋ አማራ ነበር ወለጋና የተለያዩ አሁን ኦሮሞ መጥቶ የሰፈረባቸውን የቀድሞ የአማራ መሬቶች በሙላ እንደገና ለማስመለስ የሚችልበት ኃይል ይፈጥራል ብዬ አስባለሁ ጠንካራ ህዝብ ነው አመራር ካገኘ ጠንካራ ህዝብ ነው ይችላል
ችግር የፈጠረው የአመራር ማጣት ብቻ ነው። ስለዚህ ይሄ ጊዜ ያልፋል። በአደን ይገንዘብ። ይሄ ጊዜ ያልፋል። ደግሞ ባጭሩ እያለፈ ነው። ባጭሩ አሁን ተቀጣጥሎ ይሄ ትግላችን ወደ ዋናው ከተማዎች ከገባ ፕሮቴስቱ ብቻ ይሄን መንግስት ሊገርሰው ይችላል። ምንም አትጠራጠሩ። የሚተካ ካውንስል ይመጣል። አሁን ይኸውልህ ሻለቃ እንደው ጥሩ ነገር ስለተናገሩ አሁን ስለዚህ አሁን መማር አለባቸው፣ ከታሪክ መማር አለባቸው። ምንም ጥርጥር የለውም። ምክንያቱም አማራ ዞሮ አማራ መሬቱን አያጣም። እንደውም መጨረሻ ላይ መሬቱን ያለውን መሬት ሳይሆን ብቻ የቀድሞ መሬቱን ወለጋ አማራ ነበር። ወለጋ እና የተለያዩ አሁን ኦሮሞ መጥቶ የሰፈረባቸውን የቀድሞ የአማራ መሬቶች በሙላ እንደገና ለማስመለስ የሚችል ሻለቃ ዳዊት ለጊዮርጊስ namni jedhamu kuni kana duwwaa miti kanaasa'e namoota finxaaleyyii biyya alaa jira wajjiniin interview bal'aadha kan adeemsisanii gara fuulduraatti tokko tokkoon kan ilaallu ta'a. Egaa as keessatti Profeesar Asfaw seenaa irraa barachuutu nurra jira. Lafa Oromoon irra qubate suni kan keenya akkasumas immoo Amaarri lafa isaa deebisatee qabachuutu irra jiraata kan jedhu gaa warri Rist Asmallaash yookiin immoo Risti deebifanna jedhan kuni karoora isaanii kana kan Daawit Shaalaqaa Daawit haasa'e Wallaggi Amaaraa lafa keenya jedhan mee naannoo sana jiraatte maal nutti himta? Kana amma gaafa dhageessu maal jetta akka hayyuu tokkootti? Kana silaa warra seenaa beeku yookiin immoo Herodotos fa'iin warra waa'ee Kush katabe Rawlinson kan jedhamu warra lafa qotee achi keessa waan baay'ee waa'ee Kush barate sana fiddee fuuldura keessa Oromoon ancient kan ta'edha. Lafa isaarra jira. Achiin yoo dhaqan isaanin baasu. Anis amma dhaqee bakka namni kun itti of xureesse sanatti argamu barbaadu. Maaliif nuti Amaarri biyya isaa keessaa haa ba'u hin jennu, dhaqnee Goojjamiin fudhanna hin jennu, dhaqnee Gondariin qabanna hin jennu. Sabni waliin jiraachuu danda'a. Isa sila dubbanne sanadha. Baay'ee rakkoo argite gaafa si goototanii hallayyaattu taalan hallayyaa sanatti duukaa of darbachuu dhiiste biraa hafuun humna guddaa gaafata. Kanaaf bakka namichi kun itti of xureesse sana dhaqnee Amaarri nurraa haa ba'u jennee innillee achi nu geessuudha barbaada. Amma rakkoon isaa beektaa? Amaarri baay'ee jira biyya Oromoo keessa miliyoonii 10 jedha gari lakkoofsa isaan hin beeku. Isaaniinidha qabdii qabsiisaadha jira. Poolitikaa hamaadha taphachaa jira. Offline sila yeroo haasofnu Profeesar Abbaas marziidha lafa naqaa jira jedhee I agree. Summiidha lafa tarcaasaa jira. Maqaa seenaati. Seenaan akkas gadda lafa ka'anii ufuma isaanii katabatanii geessanii Addaamiif Hewaanitti of dabalan bar. Lakkaanii Nugus Solomoonitti of dabalan miti. Sanarraa ka'anii Oromoon Madagaskaarii dhufe nuun jechaan turre. Har'allee cittaa deebi'u kan jedhan jiru. Kana karaa seenaa yoo dhufan waan sodaannu hin qabdu. Warri seenaa baratan Oromoonni jajjaboon jiru. Warra akka Dr. Abbaas fa'aa isaan akka gaariitti kan ofirraa qolachuu danda'u. Isaaniin dhiisi anumtuu namni seenaa baranne kana akka gaariitti ofirraa qolachuu nan danda'a. Seenaa wallaalummaa isaanii irraa dhufe malee biyyi sun waggaa 60 kan Oromooti. Kana jechaan keenya ammallee of xureessuuf miti. Warri kaan nurraa habaan jechaaf miti. Mirga isaanii kabajne namni Oromoo wajjin jiraachuu danda'a. Waggaa 60 wajjin jiraanne irra
namni mirga namaa kabajee biyya kee dhufee siin saama kan hin jenne mirga Oromoo kabajee mirga isaa kabachiisatee jiraachuu danda'a. Isaan kun har'a Oromoo qabdii qabachiisuu barbaadu Walloo keessatti. Inni kamisee faa dhaqaniin asii haa buqqa'an kan jedhan qabdiidha. Kani Wallaggaatti sii deebi'a. Garuu riiziniin kun shaalaqaan kun kan dubbatu silas dubbadheera nama akkasiitu kunoo marzii facaasaa jiraate har'a duwwaadha facaasa miti. Jireenya isaa guutuu dhokatee darbii keessatti Haile Sillaaseedhaa jalqabee biyya alaatti kanadha facaasaa ture argite. Kanatu guddatee har'a muka ta'ee buqqisuuf nama rakkisa. Naannee rakkoon mukarma isaaniitti kan keenya caalaa. Kanaafi kan wattaaddarri Abiyyi duulchise warraggaratti waggaa lamaaf akka akkas dura 7 keessatti waboon fixa jedhee ergee jeneraala tokko ergee 7 waggaa 2 caalte har'a ammoo 7 sana guyyaa 15tti jijjiiree jeneraala gara biraa erge. As if 2 weeks is different from 15 days. Hin dandeenye. Amma guyyaa 15 guutti natti fakkaata. Darbee miti kunoo eegaan jira. Eegaan jira. Maal godhan laata jedhee guyyaan 15 darbe. Durubsinee itti himnaa hin mo'ani. Kana namni poolitikaa beeku namni muuxannoo poolitikaa dhiisiitti elementary loojikii beeku akka isaan saba hin moone ini arga. Maaliif hin qaanaani 7 gaafa jedhan guyyaa 15 gaafa jedhan hin darbiti argitee daftee dhuftee darbiti. Then soba akka ta'e argita. Sobni kun akkamitti nama gammachiisa. Akkamitti nama hin qaanessu gaafa darbu. Jeneraalli tokko gaafa akka jedhu maaf hin qaanamu. Akkamitti jeneraal kanarratti abdii gara biraa godhatte akka mootummaa tokkootti. Is talking nonsense. Akkamitti saba mo'uuf deemu. Hin duguugaa. We are too many for that. Too late. Egitanaa saba Oromoo duguuguudhaaf. Humna isaa otoo nuti arginu dhoksanii humna ittiin dhoksanii duguugan hin qaban. Yoo duguuguu dhufanis har'a keessumaa karaa lixaa humna utubee qabee uummateera Oromoon karaa lixaa duwwaa miti. Karaa kibbaa, karaa bahaa, har'a immoo seentarii keessatti kunoo Walloo keessatti immoo kunoo sabatu ka'ee kan waboo duwwaan haasa'a miti kan sabaan haasa'a. Kun wal qabachuun isaan oolu. Kuni yaaddoo itti taateetti warra Shaalaqaa fa'aa kanaaf argitee sabni mirga isaa lolaa jira. Gadi baatee mirga fee maaf loltaa jechuun otuma stupid ta'uyyuu yaadni isaanii baay'een inni kun itti bilbittuu stupid. Mirga keef lolii jechuudhaaf. Kanaaf sababa miknaatadha barbaadu. Miknaanni isaanii maali? Saba Oromoo qabdii qabachuudha. Yoo ati mirga kee gaafatte, yoo amma karaa amma deemtu kana itti fufte, yoo cunqursinee biyya kee keessatti aadaa keenya diriirsinee lafa keessa irraa guurree akka barbaadne hin jiraannu yoo ta'e, dhufneeti Wallaggaan sirraa fudhannaa, Shawaa sirraa fudhannaa qabdii argite ittiin hidhannu doorsisuuf deemu. Gowwaa isaanii barbaaddatan kana hin agarra. Suni fagoon deemsisu. Kaan Wallaggaatti sii deebi'uuf gabaabse. Karaan buree sun ergi hojjetame jalqabee wanni lamatti ture beektaa qonna development qonnaa gurguddaa ture. Tokko dildila sana karaa Goojjam. Inni tokko karaa Wallagga. Inni karaa Goojjam birbir irshaa jedhama ture. Guddaa akkuma isaa karaa Wallaggaa kana guddisanii jalqaban lamaanuu. Inni birbir karaa gamaa, guttin immoo karaa gamana.
yeroo suutuma jedhu yeroo fudhatanii maaster maayindiin isaanii akkan dhagayetti nama Taamiraat Laayineefaa jedhamu kana ammachi keessa bahee nama amantii ta'eera. Isa faatu yaada kana diriirsedha. Maaliifi yaada Walloo keessatti Oromoo Liyyuu Zooniin alate, Oromoo Liyyuu Kililiin alate sanadha hin jaallanne isaan. Akkuma sana simeetirii sana fiduudhaan fida. Wallagga keessatti immoo isa amma shaalaqaan kun dubbatu faa kana ittiin deemsu gaggeessuudhaaf abdii akka ta'uufi irshaa isaa karaa Gojjam jalqabame sana birbir sana guddicha sana haxaanii fuudhaniiti dhaqaa jedhanii namoota qulqulluu safaraa geessaniiti jarriin beelofne bare korra kaaniinitti. Qonnaa qabu irshaa sana jalqabaniiru isa dhiisaniiti dhufanii guddinitti irshaa jalqabaniiru. Nama xiqqoo miti gara 50 siin jedhaa jira. Nama guddaatu dhufee safaraa qabate jechuudha. Miknaan ishee qabdiidha. Har'a nama tokko dhagaye dhiyoo kana telefoonaan otoo dubbatu dhoksanii waraabanii nu dabarsanii nama achitti Oromoo Wallaggaa Oromoon hin jedhu tokko dhageessaniitti yoo ta'e waan inni haasa'u achi Wallagga keessatti bataskaanaan ijaaraa jiraa jedhe. Konistiraaktarii keessa hojjetaa jechaadha. Wallagga keessa achiin bakka amma lolli jiru kanarra dhaqee bataskaana hojjetta. Argitee? Bataskaana otoo hojjettuun waa hubadheedhe. Istiraateejii kan ta'e bakki tokko guttin kan jedhamu jira. Achitti waraana jalqabnaa jedhe nama 300 barbaadaa jedhe horii funaanuu jalqabeera. Waraana Wallagga keessa taa'ee waraana Oromoo irratti jalqabuudhaaf Amaara organize godhaa jira. Neetwoorkii qabna mootummaa keessaa namoonni nu gargaaran jiru jedhee dubbata. Kuni dhoksaadhaan bahe. Maqaansaa jira, maqaan namicha kanaa jira. Seetaappii miti. Maqaasaa himeera namichi kun. Hojii isaa eessatti kan dhalate hime. Kana ragaa qabna. So yaadni Wallaggaan qabachuun kuni protracted kan ta'edha. Irratti hojjechaa jiru. Dubbiin jalaa kan bushoofte har'a waboon strongholdii waboo tokko immoo bakkumti dhaloonni maroofaa jaalmaroofaa safara sanadha. Strong objection nationalismii ka'ee achitti warra organize ta'ee dhoksanii gruppii Amaaraa kana ijaaruu jalqaban kana jaraa fashalsiisan. Amma achi gara jabinaan dhaqanii dhiyoo kana makiinaa gara 30 dhaqeedhanii gara bakka sanaa waraanni mootummaa hin dandeenye garuu ilkee ishee jirti ammayyuu ilkee ishee jirti dildila sanaa jalqabee almost amma laqqamte geessutti ilkee ishee jirti mandara kaawwatanii hidhatanii kan achitti seelii Amaaraa dhuuguu barbaadan jiru. Seeliin Amaaraa kun nama nagaa qotee buluu ta'e haa jiraatu. Garuu organized ta'ee waboo qalafuuf yoo ta'e saba keenya irratti miidhaa fiduuf yoo ta'e defensive action fudhatamuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif yaadni isaa isa Walloo sila dubbanne fa'aa jala wajjiniin wal qabataadha. Amma kan shaalaqaan kun jedhu Wallagga duwwaa miti. Bal'isanii of diriirsanii of ijaaranii Wallagga duwwaa miti shaalillee kan keenyadhaan jedhaa jiru. Naannoo Walloo keessaa Oromoon bahuu qabadha jedhu lafa isaanii barbaadu argite. So bottom line argitanii waan tokkummaa Itoophiyaa jedhanii waggaa 50-60 afarsan kun soba akka ta'e agarsiisanii arga. Argitee Oromootu tokkummaa Itoophiyaa afarsaa jira Amaara caalaa garaa isaatii isaan dhimma hin qaban. Hamma Amaarri jabaattee dhufte koloniin sun lafa dhaabbatutti mootummaan Abiy kan dhaqee
command postii irra dhaabee kan warra kana didan colonial mentality kana warra didanidha. Xaragaa jira ijoollee kanaadha fuuldura dhaabbatee ajjeesaa jira. So mootummaan kun kana booddee jira yoon jedhu waan arginu jaata'edha. Filmaamta torban lama laatanii xaragranii fixuudhaaf eenyuun iddee buusuuf komaand warra amaaraa milishaadhaan iddee buusu. Har'a amaaraa milishaa duwwaa miti. Warri Eertiraa dhaqanii gorsaa ta'uu jiru lolaa jiru. Pirezidaantii Isaayyaas akka qulqulluu godhee lafa kaa'eera. Impaayera Itoophiyaa isaan akka ijaaramu bakka barbaadu. Aadaawii sana akka sappoorti godhu. Kanatu nutti deemaa jira. Maaniin sii gabaabsaa galatoom. Hayyee haala jiru sirra akka gaariitti keessee sanii Piroofeesar Asfaw Bayyanaa sa'aatiin keenya dhumaa jira. Piroofeesar Abbaas Hajii gara gaaffii dhumaatti dhufa silaa waa'ee filannoo siin daballa jennee turre yeroon keenya haala kanaa keessatti filannoon deemsisuun danda'amaa kan jedhu silaa hin kaafna jennee turre yeroon keenya waan dheemee fi mee waanuma lola yookiin weerara Wallaggaa kanarratti haa kaafnu. Kan shaalaqaan dubbate shaalaqaa Daawit Gabra Giyoorgis yeroo dargii hoggana guddaadha. Egaa karoora yeroo sana qabu jechaadha gama tokkoon. Kan inni amma dubbate kana mootummaa amma jiruun deeggaramaa jedhan Piroofeesar Asfaw Bayyanaa. Waan shaalaqaan kun dubbatuu fi waan yeroo ammaa kana Abiyyi faa gara Wallaggaatti duulsisuu jiran kana waan wal fakkaatudha. Waan duraan piroojeektii duraan jalqabame Abiyyi iddoodhaan ga'uudhaaf yaalii godhaa kan jedhudha. Kanaammoo loltoota kan warra naannoo Amaaraa milishoota isaaniitiif liyyuu haayiliitti uffata makalaakaa uffisee kan biraa Eertiraanis kun akka Piroofeesar Bayyanaan jedhu Eertiraanis keessa galteeti jirti jedhan. So kanaaf Abiyyi yeroo ammaa kana waraanicha kan labsee fi hawwii jaraa bakkaan ga'uudhaaf kan jedhutu jira. Kanarratti yaada gabaabaa nuu kennaati sagantaa keenya gara goolaa booddee. Sila galatoomi Piroofeesar Asfaw bal'isee himee beekaa naannos waan beekuus infoormeeshiniis na caala waan qabuuf dubbateera. Garuu wanni beekamaan irra jiru yaanni amma biyya Itoophiyaa impaayar durtiriin deebina jedhu kun bal'aadha beeke. Gadda zuubiin arguun ooltanii walgaaniit warri intallectuaalli Amaaraa kun bordarin Itoophiyaa kun daangaan Itoophiyaa kun akka Sudaanis ga'u akka Keeniyaas ga'u Oromoon akka alaa dhufe Wallaggaa miti bee bakkuma mara deebi'u dare. Kitaaba tokko baafsa jedhaniitiin wannummaan jiru wannummaan Oromoon lafa kiyya jedhu kun martuu ulfaa isaanii akka hin ta'in dubbatanii jiru. Yaada kana baay'ee irratti dubbanne beektanii seeraa qorannu lattarii bilikillee argaa jira dokumentii haarawaa qabna jechuu kiyya kan isaan jedhan kan wama dur jedhamu san waan hin fakkaanne himaa jiran. Karaa biraatiin karaa amma lolaa kanaani Abiyyi militaariin baranneen dhuga. Gureellaa torbaan lamatti fixuun hin danda'amu. Torbaan lamatti avarejjiin Afrikaa keessaa siviil wooriin kun waggaa 10 tura. Eertiraan waggaa 30 turte. Tigraay waggaa 15 ture. Amma achi deemsa kunillee waggaa 15-20 ta'uu hin danda'a yoo dhumu baate. Kun immoo uummanni kun jarri kun waan uummanni gargaaruuf sabni Oromoo waan gargaaruuf yaanni isaan jedhu waan fudhataa ta'uuf kiriminaala miti ga'e kun gara diraaga gurguruu miti kana marsitarii Eertiraattis fiddu gara feetifis fiddu waa wiinii godhuu hin danda'amne. Abiyyoonni godhaa jiru akka isatti fakkaatetti akkuma kunoo Tigraayin dhayxeetiin torbaan tokkotti torbaan lamatti fidan isa dhaqanii achitti taayaatiif jecha ammallee akkasuma Wallagga dhaqee jara kana mooyatee jechuun hin danda'u. Wanni tokko ka beekamu nurra jiru lolli kun uummata Oromoo miidha. Haadha Oromoo obboleessa Oromoo miidha. Mana guba. Garuu kun beekamaa jechaadha. Kun waan beekamu waan Oromoo martu beekamu. Kana jechuun Abiyyi wanti deemaa jiru miishiin isaa miishinii kanuma hojiirra oolchaa jira jechuudha. Akkuma jenne isaanii Abiyyoonni inni godhu tokko tokkoon ajandaa isaaniiti. Ka gorsu isaanii beeka. Tokko tokkoon wanni isaan isaa quufuu dhaban sirriitti goonee dafteen goonee hojiirra oolchine yoo ta'e achitti yaada isaaniitiin garagaran jiru. Kana jechuun Wallaggatti mo'achuu hin danda'amu. Yommuu mo'atamus yaadni kunis yaada cimaa immoo akkuma amma jenne kana bakka bakkatti babal'ataa jira. Babal'ataa jira amma biyya biraatitti yoo ajaa'iba si dhageessan kanamarraa dhagee gara Shaashamannee kanatti militaarii yuunifoormii Itoophiyaa uffisanii ergan jedhanii Amaara afaan Oromoo hin beekne jechuudha. Yookaan Eertiraa ta'anii yookaan immoo biyya Amaaraatti nama dhufitaa jechuudha.
achitti wallagga callaa osoo hin ta'in bakka biraatitti namni waan hin amanneef Oromoon amanu beeke Oromoo waan hin amanneef gara jiru achirraa fiduu barbaada. Garuu ka dhagaye immoo isatti rakkoon isaa jaruma kana garagalchuu barbaada. Akka amma dhageenyetti qabsoo amma deemaa jiru kanarratti liyyuu haayiliin Amaaraa warra Amaaraa wajjii garaa jira asumallee isa garagalchaa lolli kun mo'atamuu waan hin danda'amne sabboonummaa Oromoo cabsuun hin danda'amu. Kun sabboonummaa Oromoo irratti waan ijaarameef Abiyyillee ta'e Amaarris ta'e waan cabsuu danda'u miti. Gaafa immoo Wallaggatti lolli ka'eetiin jedhe Oromoon marti isaanii wajji dhaabatutu isarra jira. Oromoon qophaa'u isarra jira. Garuu maal isin fakkaatu? Optimistii ta'uu irra jira. Namni Amaara waliin lolu jennee optimistii haa taanu garuu yoo namatti dhufan yoo nama ajjeesan lafa namaatti irratti yoo dhufan wanni Oromoon hin dhaabanneef hin jiru Oromoon kana beekuu isarra jira sun mirga isaati. Garuu haga danda'ameen inni irraanfatiin asirratti ilaala waan Wallaggatti ta'u waan Gujiirratti ta'u waan Wallootti ta'u waan immoo Booran ta'u sirriitti dhageeffadhaa. Gaafa barbaachisu waan dandeettan bira dhaabadhaa jechuu barbaada. Asumatti yaadaaf nu galatooma asiin jechuu barbaada obbo Dajane akkuma nutti galata guddaa qabdaa galatooma. Sinis galatooma mee nan fixa jedheen ture garuu daqiiqaa tokko irratti dhimma hayyoota ilaaluu irratti waa jechuu barbaadeen gaafii yeroo baay'ee nu dhiyaata. Yeroo baay'ee ajandaa diinni nu uumu faana deemnaa hayyoonni keenya ajandaa diinaaf kennuu yookiin immoo Oromoo qabsoo gara fuulduraatti deemsisuu irratti baay'ee hojjechuutu isaan irra jira jedhanii sin qeequ. Egaa akkuma Profeesar Asfaw Bayyana gara duraatti jedhee Jaalmarroon illee ajandaa namni nuu kennin hin deemnu kan jedhu tokko dubbateeti ture. Kanaaf hayyoonni ajandaa uumuudhaani deebitanii qabsoo kanaaf karaa qabsiisuu irratti amma isinirraa eegamu godhaan jirtanii isin jedhanii isin komataa jiru. Hayyoonni keenya deebii maal qabdu? Daqiiqaa tokko. Profeesar Asfaw. Qeeqni akkasii constructive waan ta'eef keessumaa namni na jaallatu namni akka sabni Oromoo guddatu barbaadu qeeqa akkasii waan irratti darbatu ani nan fudhadha karaa koo. Diinarraa ol dhuftu booda ishee minni jirti jedhee jaan shakku waan isan gashine keessa maaliif guddina koo hawwee duroo kufaatii koo hawwaa jedheen shakka. Garuu sabni kee waan akkasii hin ga'u jedhu ati immoo bakka inni gammadu geessisuudhaaf caalaa hojjechuun sirra jira. Garuu waggaa at least waggaa 20 darban yoo laalle har'a qabsoon Oromoo baay'ee jijjiirameera. Warri bakka barbaadamu geenye jedhan sirrii otoo ta'anii waan dhufee argame immoo waan dirree jiru immoo fudhatanii itti gammadanii itti abdii godhachuun barbaachisaadha. Har'a waggaa 20 dura namoonni akkas gadi ba'anii waa'ee qabsoo Oromoo dubbatan warruma kun akka Dr. Abbaas fa'aa namoota xiqqoo turre nama 15 naman caalle turre. Har'a kun 100 gadi ba'ee namoota baay'ee warra nu caalaa gadi ba'anii dubbatan assessment bareedaa kennan maqaa isaanii warra nuti hin beekne Facebook irraa horanne irraa kanatu abdii nuu kenna sunis iddeen haalaatamuu fi guddachaa jirraa abdiin guddaa jira. In fact abdiin koo dhugaa dubbachuuf eegatanaa miidhaan nurra ga'uu danda'a sabni keenya gidara arguu danda'a garuu deebinee akka hin bitamne akka bakka isaanitti nu deebisuu barbaadan sana akka nuti hin dhaqne dhibbarraa dhibban itti amanaa abdiin qaba. Kun immoo bakka jirurraa kaaneeti gara fuulduraatti nuti somorkii waliifis diinaafis laachuu jalqabne irra waboon kun akkuma ati yuutuubte diinaaf homorkii laachaa jira. Nutis biyya alaatti dhageesseetta ta'a. Qophaa'aa jirra biyyi kun yoo jeeqame maaltu ta'a maal garam deemnaa kan jedhu yaada mootummaa ce'umsaa Oromiyaa daasporaa keessatti illee komitee dhaabne yaada kanallee xiinxalaa jirra akka dingata sarpiraayiz hin taaneef tokkummaan Oromoo eegamee tiraanziishiniin akka jiraatuuf akka yoo biyyi sun jeeqamu wajjin hin jeeqamneef organaayizeeshinii bal'aa guddaa tokko akkamitti dhaabnaa kan jedhu yaada akkasii dabarsaa jirra. Kanadhayyuu kan takka warra akka shaalaqaa sanaafaa yoo xiqqoo gurra isa buutudha hin rifata hin wareera. Kanatu bakka dhaquun isaan irra hin jirre haadhuma isaa isaan geessa.
Paranoia jirti xiqqoo jechaa kooti karaa poolitikaa ekstiriimistoota garuu gaarii jirra nan fudhadhaa gabaabaatti caalaa hojjennaa gara fuulduraatti namni sabni keenyas asumaan xumuruudhaaf akka ati natti hin deebine jaan beeku qabsoon hadhooftuudha saba keenya bira haa dhaabbannu warra waboo bira haa dhaabbannu yeroo itti walitti qabamniti haa jabaannu beektota Oromoo hayyoota Oromoo duwwaa miti hundi inni salaatus akka salaatutti caalaa haa salaatu inni waaqa kadhatus waaqa haa kadhatu inni kiristaanas rabbi waaqa haa kadhatu inni qotee bulus hamma danda'ee sabasaa warra ijoollee warra beelofteef haa hiru qabsoon waraana duwwaati karaa hundumaa isa jalqabne sana oromummaa sanaan sabboonummaa sanaan akkaataa wal eegnee wal tiksinu haa godhu inni tokko yoo beela'u inni tokko yoo dhiigu inni tokko itti dhaga'amuun baay'ee barbaachisaadha. Akkas goone malee waliin dirbannu taanaan naxalaatti fuudhaniiti numoo caalaa nu gidirsuu kan jedhu dhaamsa qaba. Baay'ee galatoomu. Hedduu galatoomu Profeesar Asfaw. Mee Profeesar Abbaas egaa isinis daqiiqaa gabaabduutti hayyoota Oromoo irraa maal eegama kan jedhu kanatti dabalaati finna. Galatoomi akkuma amma jedhame kanatti namni martuu hin ga'u jennu godhaatuma ture jiruu keenyatti dhugumatti baay'een keenya riskii guddaa fudhanne jechuu dandeettanii. Amma waggaa 40 dura yoo waan nu calqabnu milikii maqaa dha'uun laguudha. Konkasti jechuun konkarar jechuun ummanni kun amma jenereeshinii dhufeetiin amma dubbatu kun marti uma warri adan goggoone kanarraa ka'e jechuudha. Inni martuu biilding bilookii irratti buufne jechuudha. Hingaa jechuu miti. Dhugatti wanni guddaan namarraa eegama abjuun namaa bal'aa garuu wanni guddaan nu qabannu amma sabboonummaa Oromoo sadarkaa guddaa ga'ee nutti fakkaata. Amaarillee ka beeku, Nafxanyallee ka beeku, Shaalaqa Daawutis ka beeku isarra jiru Oromoon amma achi isaan hin bitamuu akka hin dandeenye. Amma achi duubatti deebi'uun akka hin dandeenye. Sabboonummaan Oromollee duubatti akka hin harkifamne gaarantii kenninaaf. Nummaa wanna godhu nurra jiru. Karaa godhu nurra jiru. Godhuma nurra jira. Oromoon wal quba qabaatu isarra jira. Beeytanii yaadnis guddaanis yoo jiraate amma inni isheetii fi gara garaatti jira beeki namni amma wal quba hin qabu. Amma yaadni tokko yoo asii ka'e ka biraatti dhufa. Yaada amma Profeesar Asfaw jedhe kanatu yoo inni asii kaase biraa immoo yaada 2-3tu jira. Garuu kun akka hin jiraanne Oromoon qoonqii isaa akka tokko ta'u karaan abjuun isaa tokkicha waan ta'eef karaan deemu tokko waan ta'eef karaa kamitti effektiivii taana jechuudha. Karaan naa baasu kami. Karaan ani yaadu jaalladhu hin ta'in karaa Oromoo ta'u kam ka jedhu kana waan ta'eefi walumatti dhiyaataa deemnaa dubbataatuma jirra. Garuu wanni nu goone hin ga'u nin jechuun hin dandamaa hin goone illee nama dhibaa. Haga dandamneen of duratti uummata keenya bira dhaabannaa kun komitmentii qabnu ofiif dhaabanna jechuun uummataaf dhaabachuu osoo hin ta'inis ofiif jechuudha. Kanaaf ofiif dhaabanna. Kuni waan jiruu keenya kennineefi waan godhuu dandeenyu karaa ogummaa qabnuun dhaqnee loluu hin dandeenyu amma dulloomnee irra karaa biraatiin immoo karaa yaadatiin akkuma kana dhufneetiin kun gaaf tokko oomisha irratti dubbachuu karaa biraattis dubbachuu karaa biraa piraaktikaali wanni goonisoo jiraatetiin jedhe achumatti gabaasuu hin dandeenya jechuu barbaada dandee kanatti galatooma. Hedduu sillachuu hedduu galatooma akkuma jalqaba jedhee yeroo gabaabaa keessatti waamicha isinii godhee fi dhuftanii yaada bal'aa seenaarraayis yeroo dheeraa umurii qabdanirra waan nu hirtanii fi hedduu galatooma gaafa ammas itti deddeebitanii marii akkanaa akka itti fufnu abdiin qabaa hedduu galatoomaan jedhanillee. Galatooma OMN galatoome Budajani. Hayyee hedduu galatooma isinis irra deebi'een galatoomaa jedha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya marii hayyoota Oromoo kan Profeesar Asfaw Bayyanaa fi Profeesar Abbaas Hajii wajjin goone kanumaan raawwanna. Egaa gara fuulduraatti marii hayyootaa waltajjii marii hayyootaa bifa kanaan qopheessinee itti fufna. Hayyoonni keenya iddoo jirtanii warra nuti qaqqabnes nu owwaachuudhaan warra nuti immoo dhaqqabuu dadhabnes jirra jechuudhaani waltajjii marii hayyootaa kanarratti
yoo xiqqaatee torbaniin akka irratti hirmaattanii asumaan waamicha isinii goona. OMN hayyoota keenya kamiyyuu yaada kam qabanii fi banaa ta'uu asumaan ibsuu barbaanna. Egaa hayyoota keenya har'an wajjin turanii hedduun galateeffadha. Sagantaa kana qindeessuun Andajanee Guutamaa gama teeknikaatiin Maadii Juneeddiit ture. Torban yookiin immoo yeroo biraa walitti deebina. Hangasittuu nagaan nu tura.